Namni sodaa Rabbii qabu, ka sodaa Rabbii qabu jechu addunyaa tana keeysatti sinqii, aakhirattiis isii gartee sodaa Rabbiitiini namni addunyaattiis nagaya baha. Namni sodaa Rabbii qabu addunyaa irrattiis waa hundarraahuu nagaya baha jechuudha. Guyyaa qiyaamaatiis yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man atallaaha biqalbin saliim. Guyyaa qabeenyi kee sin baafne, sin fayyanne, guyyaa maallayni bu'aa hin qabne, guyyaa gartee ilmaan kee bu'aa siin qabne, ka ilmaan kee sin fayyanne, ka manni bareedaan sin fayyanne, ka dukkaanni keetii fi qabeenyummaan ati qabdu hundittuu bu'aa siin qabne, ka ilmaan kee hundi bu'aa siin qabne, illaa nama dhufe malee, istisnaa'i jechuudha, man atallaha biqalbin saliim, nama qalbii shirkii irraa walaba taateen, haasidummaa irraa walaba taateen, waanyummaa irraa walaba taateen, nama qalbii saniin Rabbi dhufe malee guyyaa qiyaamaa namni nagaya ba'u hin jiru. Ummata Islaamaa, inna Allaha Rabbiin ol ta'e khalaqa thaqalayni, uumaa lamaan uumeeti jira. Ilma namaatii fi jinniidhaas uumeeti jira. Wanni isaan uumeef waa haa taphataniifi miti. Wanni uumamaniif Rabbiin mokkoraaf isaan uume. Ayyuhum ahsanu amala, eenyuu isaanirraa khayrii dalagata, eenyuutu isaanirraa hujii jannataa dalagata jechuudhaaf kanaaf uumaman jechuudha. Khalaqahum, Rabbiin ni uume namaa fi jinniidhaas, liya'buduuhu wahdah, isa qofa akka gabbaraniif jechuudha. Laa shariika lah, ka gartee saahiba hin qabne. Liyukhlisuu lahu al-ibaadaa, akka isaaf qopheessaniif. Wa khalaqa al-layla wan-nahaar, Rabbiin halkanii guyyaa kana ni uume. Wa ja'alahumaa, duuba ni godhe, khazaa'ina al-a'maali, dalagaan tee ka keessatti ol kaayamtu godhe. Dalagaan gabrichaa ta guyyaa keessa dalaydu, ta halkan keessa dalaynu jechuudha. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Ilmi namaa guyyaa keessatti waan ati dubbattu, waan halkan keessatti ati dubbattu, waan dubbattu jarri lamaa warri barreessu sirra jiraatu malee. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, wanni hundinuu ol kaayamtee si eeydi, qopheeffamtee nu eeydi, wanni xiqqoo wannummaan dalaynu ta dubbannuus jechuu. واعلموا beekaa أيها الناس yaa ormana, yaa ilmaan namaa، أن هذه الدنيا jiruun addunyaa ta nuti keessa jirru tuni مزرعة الآخرة, bakka gartee dalag aakhiraa keessa facaafatani, tan aakhiraa keessa facaafatani, tan aakhiraa keessa dalagatani jechuudha. يفوز فيها المتقون, warri isii keeysatti milkaa'u warruma sodaa Rabbii qabu. ويخسر فيها الغافلون, warri dagame garuu warri hongoo, warra ifirraanfate, warra hirriibaan ka'ini, warra hujiin isaanii niin du'aa irraanfateetuma, dhiiraas ta'us dubartiis ta'us wahuma Rabbiin jibbu warra dalagu sani jechuudha. ومن حكمته سبحانه أنه لم يجعل هذه الدار للبقاء والاستمرار. Rabbiin hayyummaa isaatiin, ogummaa isaatiin ganda kana kan namni irra waarun goone, ganda namni gartee irratti waarun goone, kan namni irra jiraatun goone zalaalam jechuudha. وإنما جعلها دار ممر, mana gartee irra dabran godhe malee, ganda gartee namni itti gorfamu, warra si dura dabre warra keeysaniin kana kattiin gorfaman godhe malee Rabbiin waa ganda sanin goone. فالرابح, nama milkaawe jechuun, من صلح زرعه, nama oyruun isaa bereedde, nama midhaan gartee facaafate isaaf tole suni. والخاسر, nama من فسد ثمره, namni hongawe jechuun nama oyruun isaa badde, ka midhaan inni facaase bade, ka balleeyse jechuu. وكل الناس يعلم, ilmi namaa hundinuu ni beeka, أنما هذه الحياة الدنيا jiruun addunyaadhaatuni ليست للحي سكنا, nama jiruuf umrii guutuu ka jiraatu kan taane namni hundinuu ni beekaaya. فهي سريعة الزوال, dafteen namarraa deemti, namni dafeeti irraa deema jechuu. ولقد قال الله لنبيه الكريم, nabiyyiidhaan Rabbiin akkana jeen: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Si dura namuma tokkoofuu addunyaa irratti kanni waaru waan goonee fi osoo kawaaran taate jechu, osoo ka namni addunyaa irra waaru taate silaa rasuulli addunyaa irratti ni waara jechu, صلى الله عليه وسلم. طيب, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Guyyaa yawma hum baarizuuna laa yakhfaa ala Allaahi minhum shay. Guyyaa Rabbi irra namuu fidamuudhaa taa'u, ka wanni takka isarraa hin dhokanne, khayrii qabaatu khayrii isaatiin, sharrii qabaatu sharrii isaatiin, guyyaa gartee namni hundi du'ee namni hundi dhumu, hafiinsi du'a albaqaa, guyyaa san fabaqaa'u lillaahi, Rabbi qofaatu hafa jechuudha. Wanni hundi ni dhumti guyyaa san. Du'a Rabbal aalamiinaan akkana ja guyyaa san. Limanil mulkul yawma lillaahil waahidil qahhaar. Mootummaan tee eenyuuti? Je'ee gaafata, namni isaa deebisu hin jiru, isumaaf deebisaa godha jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namni gartee hundinuu asirraa hoggaa deeme, namni hundi du'ee hoggaa dhume, gartee limanil mulku hoggaa ja'u, gartee mootummaan tee eenyuuti? Eenyu? Tiyya jechu. Qahaar, Rabbii caccabsee waa hunda fixe jechu. Ya'anii ajjeesee namuu dhume jechu. Tazawwad sinqeeyfadhu. Inna min attaqwaa sodaa Rabbiitirraa sinqeeyfadhu yaa ilma namaa fa innaka laa tadrii ati hin beeytu idaa janna alleylu hal ta'iishu ila alfajri halkan hoggaa aduun sii dhiite hanga subii ni bultaa ni eeydaa hin beeytu abbaa kiyya qopheeyfadhu fakam min fataa amsaa wa asbaha daahikan Kammiin dargaggeessarraa ka dhiisifate, ka ganama isaa koflu bariisifate, waqad nasajat akfaanuhu wahuwa laa yadri, kan kafanni isaa hodhamee jiru, kafanni isaaf qophaawee kan jiru, kan hin beeyne jechu. Halkan ati dhiichisaa bulta, ganama osoo kaatuu dhiichisaa hirriba irraa kaata, kafanni guyyaa san sii qophaawee jira, garuu akka ati akka duutu if hin beeytu jechuudha. وكم من صغار يرتجي لهم طول العمر joollee daa'ima ta warri isaanii umrii dheertuu isaaniif hawwu umrii dheertuu haa jiraattuu ka fedhan وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر qaama isaanii keessa dukkanti qabrii ka seente jechu osoo bakka hin gahin kan du'an jechu ka warri ganaa umrii dheertu jiraataa ta'an osoo bakka hin gahin kam du'an وكم من عروس زينوا لعرسها nama aruusa aruuzaa ka fuudhe meeqa gartee aruuzaaf qopheeysanii isiis qopheeysanii aruuzaaf dhiheeysanii ha aruuzaaf jechuudha ka aruuza seentuuf heerumaaf qopheeysanii waqad qubidat arwaahum leylatan lubbuun isaanii halkanuma san keessa osoo aruuza hin seenin ka lubbuun keessaa baate hedduutu jira. Wa kam min sahihin nama fayyaa qabu meeqaatamtu jira yoo lakkooyte min gayri illatin ka dhukkuba tokko qaama keessa hin qabne gartee wa kam min saqiimin wa kam min sahihin maat nama qaamni fayyaa qabu ka dhukkuba hin qabne akkuma gachiise ka du'e meeqaatamtu jira. Wa qad qubidat arwaahum طيب وكم من سقيم عاش nama dhukkubsatu ka silaa ni du'a ja'an ka yeroo dheertuu jiraate meeqaatamtu jira hin beekamu jechuu. Faman aasha alfan aw alfayni namni amata 1000 yookaa 2000 yoo jiraates laabudda qabritti galuun isaa hafiinsi hin jiru. Yaa ummata alislaam yaa ummata islaamaa inna allaha kataba alfanaa alaa kulli shay waa hundinuu akka dhumtu akka addunyaa irraa namuu deemu Rabbiin katabeeti jira jechuudha. Hafiinsi hin jiru. Kullu shay'in haalikun illaa wajhah. Fuula Rabbii malee wanni hundi du'aaf teessi. Lahul hukmu wa ilayhi turja'uun. Murtiin tasaati kara isaa deeffamu ta'a jechuudha namuutu. Wa hukmun bil mawti alaa kulli hayyin wa hakama bil mawti. Rabbiin gartee du'aan murteessee jira. Nama jiru hundarrattu kullu man alayhaa faan jee namni addunyaa irra jiru hundi ka dhumu. Wajhu rabbika namni irra jiru hundi warra samiitii fi warri dachiitiis wayabqaa wajhu rabbika fuula Rabbii keetii malee wanni hafu hin jiru. Rabbiin tanaaf akkini jedhu kullu nafsin dhaa'iqatul mawti lubbuun hundi duutee hadhaa du'aa dhandhamuun isii beekamaadha jechuudha. Laabudda lubbuun hundi hafiinsi hin jiru. Haka hadhaa du'aa dhandhamiinsarraa nama joollee ta'us nama guddaa ta'us nama biyya bulchu ta'ee fi waa nama miskiina ta'ee fi waa dureessa ta'ee fi waa nama gartee tuffatamaa ta'ee fi kaan ta'uufis jechuudha. Duuti tun ummata islaam laa yadri linsaan ilmi namaa hin beeku mataa yafja'ul ajalu. Duuti guyyaa itti dhuftu waan beeku. Walaa ashadda wa a'dama ala almayyiti wa ahlahu min ityaani almawti. Wanni itti jabduudha nama du'u saniifi warra isaattillee dubbiin jabduudha. Yeroo duuti itti dhufte, duuti dingataa keessaafuu, wahuwa fi kaamila sihati, namuma fayyaa qabu ka ganama manarraa gabbee kan humna qabu du'a fuudhanii ceekuurra baatanii kan fidan jechuudha. Isaa gartee du'a ilmi namaa kun if hin beeku, ni'imaa keessa jiraata, jiruu bareedduu keessa jiraata. Du'a lam yaxsib lilmawti hisaaba, du'a tanaaf hisaabeeniin du'a jee hin beeku, itti yaanne jechuudha. Osoo itti yaadin nama dhufti. Yaa shamarran keenya, yaa ilma dhiiraa jechuu, duuti tun osoo ati itti yaanne si dhufti. Walam yadunna ahlahu, warri isaaniitiis ilmi keenya ni du'aa, obboleessi keenya ni du'aa, ilmoon teenya tun ni duuti, abbaan keenya kun ni du'a, haati teenya tun ni duuti jee namni yaade hin jiru. فإذا هم به وقد سقط ميتا لا حراك فيه. Namuma fayyaa qabu ka qaamni gartee fayyaa nagayaa qabu kanaatu kunoo du'ee lubbuun keessaa kutte jechuun. فكم من صحيح مات من غير علة. Nama dhukkubs gartee meeqa ka fayyaa qabu kan osoon dhukkubsatiin addunyaa irraa deeme meeqaatamtu jira. Nama dhukkubsatu ka yeroo hedduu jiraate meeqaatamtu jira. ولهذا من الغفلة أن يلهو الإنسان عن الموت. Daguurraa ilmi namaa du'a irraanfatee dagamuudha. Ilmi namaa waan الاستعداد qophaa'uu dhabuudha, du'aaf kan qophooyne jechuu. فيقصر في الواجبات, waajiba Rabbiin isarra waajiba godhe geggeessuurraa gabaabsa. Salaata yeroo irratti hin salaatu, khayrii gartee waan Rabbiin dalagadhu jeen hin dalagatu jechuu. ويقع في السيئات, gariin meeqaa badii dalagaa jira. ويأخذ حقوق الناس, haqa namaa saamee ka fudhatu meeqaa jira, haqaan malatti. بل بالظلم, roorroodhaan ka fudhatu, daangaa namarratti dabree jechuu, qabeenya namaa saamu meeqaatamtu jira, ka maqaa namaa xureessu meeqaatamtu jira, ka naamusa namaa balleessu meeqaatamtu jira jechuu. يؤذي المسلمين, nama muslimaa karoo azaa godhu meeqaa jira, kan ollaa isaa azaa godhu. يأكل حقوق الأجراء والخدم, حقوق gartee haqa dalayduudha warra dalayduun nyaate jo, nama dalaysiisu haqa isaanii nyaate jechuu. يظلم زوجته, jaartii isaatitti roorrisa, gariin ilmaan isaatitti roorrisa. وربما وقع الظلم من الأجير لما استأجر, yookaa nama gartee dalayduu qabu saniif dalayduun nama sanitti roorrifti. فكم من الناس نسي الموت, namarraa nama hedduu jira ka du'a irraanfate. Warri TikTok isaa dhiichisu kuni, warri Facebook irraa dhiichisu kuni, ولم يخطر له على بال, inni du'aan gurra sammuu isaa irra hin dhufne, itti yaanne jechuudha. Haala gartee mirqaana waan qabuuf, fayyaa qaamaa waan qabuuf, garteen hin du'aan itti mudanne, hin yaanne jechuu. Nama meeqa ka osoo itti yaadin du'aa jiru meeqaa jira. فلا يلبث أن يأتيه الموت فجأة, isaa if quban qabne isa maalii ichisu jiru ka duutitti dhuftu meeqaatamtu jira jechuun. Ka osoo inni sirbuu duutitti dhuftu meeqaatamtu jira. Dubartii osoo isiin TikTok irraa dhiichiftu addunyaan irraa deemtee tanummaan isinuu beeytan meeqaatamtu jira jechuun. فلا يتمكن من تدارك نفسه من التوبة, eega takka duuti dhuftee tawbachuu sin dhaqqabu. Yeroo san niin toobadhaan hin jirtu, wal dabarte jechuudha. والتحلل من المظالم, namatti roorrifte, nama miidhe dhiifama gaafachuun dhaqqabu. فربما لقي ربه, rabbii isaa duwwa rabbiidhaan ربما rabbii walitti dhufa jechuu. Isaa dilii baatee deemu, nama rabsee kan dhufe, kan gamiidhee deemu, haqa namaa nyaatee deemu, haqa namaatti roorrisee osoo dhiifaman gaafatin, nama xiqqeessee osoo dhiifaman gaafatin yaaboo fuula rabbii kadhaqu jechuun. فلنكن عباد الله على حذر, if eeggannu. ولنتدارك النفس لب قبل الموت فوات الأوان, osoo yeroon hin dabarre dafnee haa toobannu. وإن كثيرا من الناس, irra hedduun namaa, في هذا الزمن kana keessatti, استولى عليهم حب المال, addunyaa jaalachuun isaan injifattee jirti, والمناصب, aangoo barbaaduun, حتى ضيعوا حياتهم لهوا, jiruu isaanii taphumaa fi baaxilatti balleeysanii jiran. وللمال جمعا, qabeenyaas waluma qabuudha, وحبا, jaalachuudha. نسوا هادم اللذات ومفرق الجماعات, gartee nama du'a gartee dingata dhuftu ta nama ati jaalattuun adda isin baaftu, ta gartee kophaa qabrii nama geessitu ni irraanfatan jechuudha. وربما قصروا في كثير من الواجبات. يولالت واجب هدو خيست قباب سنجرا أكا قرتي واجب ربي نسان الرقل، ووقعوا في كثير مخالفة وان قرتي أمري والدبا قرتي وان دين شريان ديرار أوركتو ميغا غيس بواني جرا. ارتكبوا كثيرا من المنهيات والمحرمات. والربين الرهرام قري تربين اندلقنا جين كيس هدود بواني جرا. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Akkuma isaan addunyaa irratti gartee nu irraanfatanitti akhirattis akkuma qunnamtii nu wal arkuu irraanfatanitti khayriin dalagatinitti akhiratti nuti isaan irraanfannaa jechuudha. Maaliif sababaa isaan ayata rabbiitti dalaguu didaniif? Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, imaltuun dheertuudha, imaltuun dheertuudha. Sinqii qopheeffannee ni jirraa jechuudha. Sinqii haa qopheeffannu. Addunyaa tanarraa deemuun imaltuun addunyaa tanaa dheertuudha jechuudha. Ilmi namaa kun hin beeku addunyaarraa deemuuf teenya yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya jechuudha. طيب، ووقعوا في كثير فاليوم ننساهم كما نسوا. طيب، فلله دار أقوام علموا قرب الرحيل. نما هدو تجرجت يروتنا خيستي قنين دعاء بخيد لغتشاجرو فهيئوا الزاد للسفر الطويل. سنكي ملتو ديرتو داف كد لغتشاجرو هدو جرا. قاموا بما أمر الله والروا الربين اتجج دلغاجرو وتركوا ما نهى عنه والربين سان الرادورك والرادورك ما جرو هدو تجرا. هونوا الدنيا دنيا غرتي دنتا دبنيتي itti laaffattee ka duniyaan qalbii keeysan seenin. فقنعوا بما منها بما حضر وهم قبلين الدنيا راما فتني واستوثقوا دو ويسان صدا غرتيس قل في غرتي صدا ربيتين قل فتني جتش صدا ربي أركتني واستعدوا والرقب باويت جرى إمالتو. وحاسبوا أنفسهم قبل أن يحاسبوا. ور لبو ساني مرام مريت جرى لبو ساني قافتي تجرى بروف مال دلقت جيف قافتي لبو ساتين خيري هنكم تكار ربي براقبة لهنكم تكمال دلقت جي والركنا تجرى جتشو. لما حضر سليمان التميمي وقاني في دروتي التجيس التلفت قيل له كجانين أبشر فقد كنت مجتهدا في طاعة الله. هدو إبادة ربي غيظ التجهاد ولا ترتي خيري دلقتشا ترتي قمد جنين. فقال لا تقولوا هكذا أكنا جينا راجين فإني لا أدري ما يبدو لي من الله وأن الرب الرارك وهم بيخو وأن قرتين مدتهم بيخو فإنه سبحانه يقول ربي كنجا وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وأن قرتي إسان فران إيجن خنان أركدا خنان مدتا وأن إسان فران أينيت إسان مدتجي. وكم من الناس اليوم نمر هدو تجرى من يعمل الموبقات وأن قرتي دلقا بالليس ورد لجرا هجي صلاة سوان بالليس وان صومنا بالليس وان كان ورد لجرا ويجتري المهلكات ولا سيء ولا يعبو بالسيئات دلي دلقور رئيس دنتان خنقبني دلو مرفته هند دلقجتشو. وكل مسجل في صحيفتي والله وانني دلقو هندنو برئيسانيتو ما يساف الخاين جتشون. يوم الجزاء والحساب أبان فيتي تيك توك الرئيس أبان فيتي زنا دلقي أبان فيتي وان فيتي دلقي سما فالخايم تجتشو. إذا نشرت الدواوين قاقيا قياما نمو ورقان قرتي waan asirratti dalagatte hoggaana nama hundaaf hiramte hoggaa nama hundaaf qoodamte. وفتحت السجلات للفصل القضاء قادين قرتي نما مرتي جدو خنو فوقا قباوي. ألا فاعلموا عباد الله قبروت ربي بيخا أن العاصي لو عسى مخلوقا لجزع من لقائه. علمنا ما توكو علمنا ما قالي سايودي نمسني والأركو رصداتا نمسني والأركو رارفتا نمسن أكم جئتي مفولسا أركاجا. علمنا ما يوخن قالي علمنا ما ديدتاتي جتشو. ها؟ طيب، فكيف بمن يعصي الخالق جل جلاله؟ ميكم جتان نما ربي خلافا جرون، ققالي ربي دداجرون، ربي قدتي ولتي خنا ققالي سا دداجرون، فكيف يلقى خالقه؟ ربي نكم والقن موتا محملا بأوزار دلي ساباتي قياسا وان دلقي بودتي وقافوا لربي رف ربي نكم والاركوتا. بكى محمد بن من كدرين قجامو عند الوفاة نبوي، فقيل له ما يبكي كمال فوتش جنين؟ قال والله ما أبكى لذنب أعلم أني أتيت. دلين دلقي تنين بيخوجة بوين جينا، دلين دلقي جتشا تنين دلقي تنين بيخو نمبوتش فنيجنا دلين دليني، ولكن أخاف ونينا صداد أني أتيت شيئا حسبته هينا وأنت كتنينا دلقي تنينا والافت جيدلق وهو عند الله عظيم. يسير ربي برا وان قدو خطاتي خنبير اللافتورا وان سني صدار دي. وكم من المسلمين مسلما راهدو تجرى اليوم رانتنا من يجاهر بالمعاصي نما دلي دلقي دريبا سيدلقو ميقاتم تجرى يا المنما قد الريبا سيزني دلا بدي دلقو يو زنا دلقي دريبا سيدلق هذا منسا ورابي قلقسا خار وان دلقون دريبا سيخدلقو مسلمني ميقاتم تجرى رانتنا من معاصي العظام دلي قرقدورا كبدلي أجائبا قيار راس الكنيس بلا خوف كصدان قمني ولا حياء كرب الرات كلين كامفن من جبار الأرض والسماء ربي سمي في دتشي كبو قجچبسي ورخنا هندف جرب الشيخان صدان يا مال جچور يا وزنا ولواء مخدرات إنما ميقا جرا خنگرتي لواء تدلغو ولواء جچون بكربين التنوم من دبرتيس كوجرف فدو جولي هاتو جچو مخدرات أدادا جچور خرگرتي وان أدادا دلي هدو فرشو دغوران هرتي كسياراتين مشاهدة للقنوات قنا غرتي مسلسل أدادا وان انتان لالودان سماع الأغاني والردان.